Nama si dadhabu tokkoffaa asitti waa'ee saayikolojiitiinis wal qabata. Tokkoffaa wanni ati beektuun namni si dadhabu namni si hinaafu gaafa guddina keetii ni rifata. Gaafa jijjiirama keetii hamilee caba. Ka wayta biroo si biratti argitu guddina kee gaafa dhagaherraa akka sooqidda bishaan keessa jiruutti gadi dhuma. Dhufee hamilee siin kennu, sin jajjabeessu, baga gammadde siin hin jedhu, harka siin rukutu. Tokko. Itti bal'ifadhaa isin hiika isaa as keessa. Lammaffaa nama si jibbu, nama si dadhabu, nama guddina kee hin feene wanni ati beektuun gaafa rakkatte of biratti hin argitu. Ka wayta sitti haajamu kopheen isaa balbala kee biizii godhu ka bilbilli isaa bilbila kee biizii godhu gaafa rakkatte akkuma gaaddidduun gaafa dukkanaa'e gaaddidduun teetuu ni baddi jedhe Ibn al-Jawziin Ibn Taymiyyaan rahmatullahi alayhi gaafa dukkanaa'e mabraatiin badde ifaan badde gaaddidduun ati wajjin deemtuu ni baddi jedhe gaaddidduun teetuu tasi jala deemtu gizee hunda. Hiriyyaa haga rifeensaa baay'atu qaba jettee abdattullee gaafa rakkatte ka moloofte of agarta jedhe Ibn al-Jawziin rahmatullahi alayhi. Gaafa rakkatte bakka kana bu'aniin agartu. Nama si jibbu nama guddina kee dadhabu wanni ati beektuun gaafa rakkatte jiruu qilleensa jiruu si rukutaa jiru keessa si gatee bineensa si yuusu keessa si gatee hiyyummaa lafa fi lafa tee nyaatte keessa si gatee si biraa gala. Karaa gubba si gana karaa gubba si gata. Walakkaa jireenyaatti si dhiisa. Waliin baatee karaa imala keessa si gata. Adeemsa jireenyaa keessatti gantummaa sirratti hojjeta. Gaafa rakkatte of biratti hin agartu. Sadaffaa nama si jibbu nama si dadhabu wanni ati beektuun duyda duuba keetii wayta si duuba gara gale isaa si faarsun agartu isaa hamilee see si dhahu iccitii kee gadi baasu hanqina keetiif dogongora kee laaqu malee hin agartu. Nama bira wayta gahe gad si buusu, si hamachuu, foon kee nyaachuu kanaan hubatta. 3, Jira moo hin jiru kun? Beektan moo hin beektan kana? An jireenya irra haasa'u jira har'a. Afraffa nama si dadhabu wanni ati beektu yeroo wal bira geettan qaamaan. Ummata keessatti akka ati haasoftu, akka ati mul'attu, akka ati dubbattu siin hayyamu. Karaa danda'een carraa si cufa. Warri saayikooloojii maal jedhan nama si jibbu wanni ati beektuun waytuma dhufe jalqabaa laa yabtasimu fi wajhika fuula keetitti hin seeqatu jedhan. Wa in ibtasama yoo seeqatellee fa inna ibtisaamatahu takuunu musanna'a seequu amma dalagamte. Seequu amma dalagamte jechuun maal jechuudha? Namni itti kolfu kolfi dhugaa kanatu caccaba namni wayita kolfu kolfa dhugaa. Kun hin caccaba hidhiin isaa hin caccabdi. Nama kolfi isaa onni irraan dhufi wanni ati beektuun hidhii lamaan tana qofa sochoosa malee kunillee hin caccabu. Kun saayikooloojii fuulaati warra warra saayikoo warra saayikooloojii qara'etu beeka. Warra saayikooloojii barattanii beektanii. Ija keessa si laalu ammallee wayita wajjin teettu nama si jibbu nama si hinaafu wayita ati haasoftu ija keessa si laalu. Ija keessa wallaaluun namni wal jaalatu ija keessa wallaala. Ija kanatu iskiriinii qalbiiti jedhan fuulli kun. Iskiriinii onnee, iskiriinii garaati. Akki itti iskiriinii garaa ta'e wanni ati beektuun garaan namaa kun fuulli namaa kun iskiriinii garaa kana keessaa qoma keessaa wanni inni ta'een namni wayita boohu maaliif fokkata? Wayita immoo kolfu namni maaliif bareeda? Wanti namni wayita boohu fokkatuuf keessa isaa kanatu miidhamaadha. Fuulli miidhama san ibsu jira kanaaf wayita boohu fokkata namni. Wanti wayita kolfu namni fuulli isaa bareeduuf keessa isaa kanatu gammade keessa isaa kanatu ifaadha. Ifaa santu iskiriinii laayitiin keessa isaas jiru sun fuularratti ol garagalee kanaaf isa bareeche. Fasubhaana rabbi. Rabbi tokkana uume ilma namaa rabbi akkana uume subhaana.